Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ummatuna ajur rajur tu naga khisani. Jur alhamdulillah baga jirat. Amman devi ustaza. Ustaza naga niza. Baga devi te amma ga. Kafi nufinte jirat. Yo mamma kuma ke tifuf te male. Makmak sakiya sini nasa. Namni wasa di tijiru ja. Wasa di tidufu sodata aja deh. Aya. Nama manni sa di misus. Aya. Rufarobati sodata aja dan. Nama likin nama rejirtus. Nama ni likin nama rejirtus. Ya adu ti oke ni mau beri sodata aja dan. Namni jartil loltunis. Mal aja dan. Ya lah sodata. Iwa. Firafis kata terlekatan nak kata si masyarakat. Orang ribet sedih jahatan masih laga. Orang mau walgar si sammale maka olinga fatani jadani maka lenga fatani jadani maka khidir rah hajal kabudur rah. Aga kani le berrefa mana narga? Aye. Orang ribet sedih jahatan mayro jadoka naga. Ibu sedih jahatan mangku malak ke tesila nanggalu. Ito ribet sedih jahatan. Maka ini wajib. Ito ribet sedih jahatan si galera. Eh sanil len na finger le orang nu na dibe jira ka itu sanit tiga hari kita pepain ulfata orang ni pas adib jatah macam cuni orang je cun oromia mah kasma fudu oromia okay di pas adib jatah macam cun degree one toko yo kagilobi toko di pas adib jatah mata uni be degree centigrade yo kene mo degree angilin toko garagin gitu kena na unat pakai oromia je cah oromia ni akas je cun Orang itu di pasal dia jahat macam jenah, laki nanti orang Romia lebih yang macam kes agak di tu pintu. Tanah kasih kau wahid tu. Ani di pasal dia jahat macam ni. Asih wanita ni super baru, sena kan abe ita. Jecan jelkabar ramah makir ranam ni, bakar nanu isah kan amma pakai nyaf lafti mukafam, bak kita dalat dia gunti mukafam wanita mukafam ini dikap. Kaumsa sena gafa wan to kubaru barbadan sena baru barbadan tanan nanno mufi obuchunu gahada malifi bakkati dalatti san yoga di fagenyan kan imbekne te sena oromiatis bekon hinul fada kanarra kanke ani don dalote ya harari harar jechuna mohik nisadi bafuri bishan jechuna Namun ibahin, wahai sena kisah harar jadi itu mau makadu, betamale harar malakat imbeku. Harar jecun, ek nisadi bafri bishan jecura, kubya fan rawa, sedir raja rami, ha, ra, ra. Kufi riwayat Sheikh Adam Tula, riwayat kanakani rang gede, Sheikh kota Sheikh Adam Tula di. Sheikh ni wakga di baf. Kuda sedih sajira. Mugas ni kube afan araba kana jechota namni alif barati kesetu kitaban amma kawaid tinkaran kana osonten kitaban abjad aswad bakke jedu to koyol alter lakof samata sabadde kaw asitif sumber bad lakof sesani gafa biya kana dufan mani turki okini mo aramni akka daldala tigaba biya kana dufan lafa nufkenna jennan isinnam meqani taatani jedi bar amir abdullah ture jarra dibata kubra harar jedi harar jechun immo devi sayro godu harar jedi harar jechun ma jennan nudipa prevision jechuta jedi akka sirretti hanga addare e sankenna fi jennan addare e ku yero sanitti botare en Bukini mo titik fatan ture, adari jechun sababa kana ratiti. Adari fi harar bolat de jechun ya. Asumana mo wanini su barbadu kaysa, micha waitu, muka waitu kurra taati ture. Dami muka ture jechura, kana jarsi waitu kutu. Ya mucha, muka kana ra, mukni kun sin chaba, irrabui janna. Kallo, jalqaba intol family one three yokin mo guddisa sirri wan intrini bichan jarsuma yu arrabsu jalqaba demi ya jarsa dullacha
غيبين أتبي تتكلن إنجرو غيبي تم بيتا متي دي ميج إيه دي أعرف سجل كبي جارسي مجان ثولي غايا مجاك يعني أكل جارسي نما غورسو تسي تيمات إنجرا أتنا فرتشون دن دنيا تي سيابا جارسي روبرة ترو تكو مجرد جارسا بكسان الرأي فقاتي مكنو ما مجان الرتا وجرو جاب يرو خانا Mukni unan cabe ti jira jar si kum beke jira buyan an dus ni beka ti dake tingga fadda jede jar mucan jar sa dake ya jar sa kanana ya jar sa na guyan an dus ni be ita ti definat ti mi jarin ya il makiya ya il makiya guya ati du tu him beko na isi jannan isu dide kana jar si lubu isa yero sa ni tiba so dahuan jede beta bursa ati jaf wala karat ini duta jede Enna namni du akam taha ai namni du iro du ijisa kastati amala namni du e kana gafachu jalka akka jarrate bursatin jaf walakka yero gau micani osuma fayya qabu jigi lafatti yechu jignan ai namni birejiru ga ai abu mican dukupsate jirati mana isani tigalchu qaba jadani badatani Dia muncul kembali negara mana Isa? Oso dia mesti jerani karam bithafi mergeti gora mana Isa ni tak kudaf? Kalau ke negara? Abu ya abu gurba kena, macam kena mana Isa ni asin gadimai namu asin olmai namu jerani bithafi mergalal lalu jual kawan. Ini mo serai gama gurba Isu jerajara kena gadeti sani. Olke itu mak kena gadilale kafah dunia rejur rumana kena asin gadimai kanjarin. Ayo dong, piramid ayo. Gawat dinyar lagi. Mana kayak nyasing ke dimakan? Gawat dinyar lagi. Eh, apa ni demi cahni? Eh, nala yo. Eh, nyumma kayaknya. Isa jual kawasan. Ambil dengan niu gaw. Enyum mangkinya ini jelkawa orang mana nama nuga fatu dagnesi boleh tana orokia maka kita leh serit singa fane orok jadi itu masih kabar dega orang muda makan seti mata maka kia ni mata ani yo saganta kan ya ro jelkawa enyum mangkinya persis seti mana jelkawa saganta guia jelkawa fih nuti dufte aku mana dufte si jalan ni masya Allah rabbi si jalan tu ah sini leh rabbi najal rabbi nerahake walau ikhlas rabbi nafahkanu one tajuru kaisa one tayro gafina titaw amma fakinya namni islama kun arkan islama shanejat shahadada akasuma mas salata akasuma mas hajjida akasuma mas somana one to go an yero heddu wanin gaggafadda manguddo yahu gafa duratis Jolle wajin tabat dia so ni kufin asge. Tapi jollo mau jualin argi. Malah fi abah daf nama tekan turai jual kaba. Ada fafagan ni jolle mati fi ni setakaran ni. Abah nak kufin ti. Jero waye. Kabat tu abah ti je cunan denda. Hatau. Salat je cun fakenya. Je cun tafan romo kaisa jiran. Jecamu namni kenya, rachala timbe ini tujra. Salat jecun afan oromu timal ta. Akasu masoman jecun afan oromu timal ta. Wanjeru to koyero heduna gafata. Asuma wani nipso. Afan oromu ti salat jecun dale jecun. Soman jecun dulat jecun. Mangudong gafat duai go to akkan jecun. Dalai gacchana nuf godi, dulata libasha nuf godi jati. Akas mamas, so manni ga dulata jenne, salah nimmo dalai jadama. Nika jati jad, afan oromo tiyo debisan, mal ta'a ka jad. Sike jadama. Akka pa warra borana timmo sike dawata jadama. Sagantani jelkaba TikTok kana live itin sene
Ani TikTok kana live akka tisena nimbe kutu. Gafan TikTok kana dura banat jolle dure dawata ko muhimma mi chaje dani ntaka gara kawan Kenya kana jirtu na tibakat. Why asirritu so aso juru? Jechi kiraje. Kiraje chije. Afan oromoti yode bisa malta akajir oso gafa chajirani an TikTok kana malakati embeko oso motutu ku live isani sen beko yo akacharra mana san sen sanabode yona sau jacha kana ratti yade yon kanu nabar badu jil qabani achuman TikTok kana nabar sisan injala du yuture TikTok sagalta kana barbadu nulle na makana kana barbadu ufne aywa yero tokko Sheikh Bakri Sabalo yero takka Sheikh Bakri Sabalo aban barifa ma kubi afan oromo kana jechi Sheikh Bakri Sabalo wal gaywa ma meture malif afan oromo kubi afan oromo kana tolchite jechota Sheikh kan kana katti kajadamu tokko jira malif barsista janna wal gaywa mani yero wal gaywa man kursi fidani kayenif mudawwara adi kayete wal gay san dake lafa tau tijra kot sheka kursi kan ratai jannan a ajet kursi ratau di dechu malif jannan lafa tu te nyamale kursi te nyami di jet wal gay san ratti gafi akkan jettu tu shika gafa tame ture ya sheka malifi bi afan romo kan jettu kursi jannan sagale na nabira de debi jira war sagale banat ya sheka e miuti ko ki namni ammoo seensa itti fufi okay maali fi qubi afaan oromoo kana tolchitee jennaan jechuma alagaa kanaan dadhabadhee jedhu sababam waat maaliif jennaan jecha qubee keenya keessan jirre ka qubee keessan jecha keenya keessan jirre ka ammoo qubee keessan keessa jirutu jira jennaan meje chakamiti malif kubi afan araba kubi na afan araba kun intamu era devi wan samme jecha la jecha kenna jecha ni jira kubi ni jirtu kubi jechi kenna ni jira kubi te sanke sanjiru ya aywa akana nasrisi anna yero kana gafatamu jechu make sankana kubi te san hin kubi te san gutu miti jecha kenya mogu tuda gafa kubete isani bi jecha kenya walitti barbanu walin simatu jade akkamitti jannan me jecha dadajo afana ba amara kai sabarresa jannan dada dada e miskin allah je shem jana yami ne roje ayet ajal dadajo ulan dule jecha je du barresi jannan umato konjur ya sheka kai gali jadani firati ne nagabate jirta attasirratti walgay san kasila heda da fuwa ma me sheik bakri sapalo gali wanto ko tu jira taba gafa julumma horitik sitani turtantanan an horitik san guddadde reelle ti sa wolokan harrelle hika ida arre namni irrako mato kana ambishan fadan ma mati ya lagatti warabature kanafin ko machun barban ne arre Konkolaatan mani kenna kabutur. Jaza sirra kabutur. Ehi. Maali irraa kakaate jacha kana jechu barbaaddeen aan jette yoo taana taba gaafa ijoollummaa taphatan takkiyyee, lammiyyee, lamaan kaan, kulaan kun, kuleennaa, daabbaa, darrabbaa. Amma gaa jacha kana naa qabatu. Addunyaa jechuun amma addunyaa wal aakhira jechuun afaan arabaati. Lamaan kaa, ayye. Addunyaa jechuun akhiraa jechuun afaan arabaati kana jecha keenyaa miti qabadda. Gaafa afaan oromootti deebisan maal ta'a? Addunyaa jechuun daabbaa jechuun afaan oromootti gaafa deebisan. Darrabbaa jechuun ammoo akhiraa jechuun. Walii galla miti? Aywa. Takkiyyee, lamiyyee, lamaan kan, kulaan kul, kuleenaa, daabbaa, darrabbaa. Najalan si jalan meter jalan. Tapi kan manggudun
nuti gaadhaloota kana waan taaneef malee manguddoon hin jedhin hin jiru. Baale keessattis, Arsii keessattis, Harargee keessattis, Shawaa keessattillee osoo deebitanii kan jechoota kana abbootii gaafattan ta'e. Takkiyyee jechuun kana Sheebba Kirisaappolootii yeroo jalqaba barsiisuu jalqabe. Akka itti tooyida barsiisu dadhabe. Tooyida kana barsiisuu kan dadhabe irraa kan ka'e rabbiin tokkichi jechuun kun baay'ee ulfaataa ture. Alhamdulillah. Qormaata nama sheekota baay'ee ture. Sheeka sheeka jechaa malachaa jedhe sheekni. Beektaa sheekaa barsiisuu jiru. Darastichi mana keessaa sheeka jennaan aboo sheeka sheeka jechaan oliin sheeka sheeka jechaa malachaa jedhe sheekni. Lubbuu ofii baasuuf. Qormaata baay'ee ture rabbiin tokkichi jechuun. Kana akkatti barsiisu tooyida kana barsiisu dhabnaan waan jedhe beektaa? Takkiyyee jedhe. Tapa ijoollee ganama ijoollee quraana qara'uudhaaf isa bira dhuftee maal jedhee tapha kana qabsiise. Tapha ijoollee taphsiisuu jalqabe. Maal jechuudhaan takkiyyee lammiyyee lamaan kan sadeenuma kana naa qabadha. Takkiyyee jechuun rabbii tokkicha jechuudha. Lammiyyee jechuun immoo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lamaan kaan jechuun haadhaa fi abbaa. Rabbiin erga shahaadaa fi nabii dubbatee booda ofitti aansee maal dubbate? Wabil waalidayni ihsaana. Ihsaana. Shartiidha kun. Kulaan kun kuleyna jechuun namni waan kanaan dalagaa erga akiraa seentee maaltu si fayyada? Dalagaa. Miizaana. Daabbaa, darrabbaa, addunyaa, akhiraa. Na jalaan si jalaan nawwaaru mitir jedhan. Nawwaaru jechuun laadii qabrii jechuudha. Nawwaaru jechuun afaan Oromootti qabrii jechuun maali? Du'a jedhan. Jecha guutuu miti kun hirkataa. Qabrii jechuudha. Akkanatti tooyida barsiisee jechuudha. Wantoota kana keessa dabreeti. Amma salaata jechuun maal jechuudhaan jee dalee jedhama. Dalee. Soomana jechuun maal jechuudha? Dulata jedhama afaan Oromootti. Addunyaa jechuun maal jechuudha? Daabbaa jechuudha. Aakiraa jechuun maal jechuudha? Darrabbaa jechuudha. Afaan Oromooti kun. Afaan loqoda wal dhabuu osoo hin taane afaan waliigalaati kun. Amma jechuun. Nikaan afaan Oromooti siiqqee jechuudha. Siinqee osoo hin ta'in siiqqee. Inni san keessaa baasanii siiqqee ta'a. Maaliifi jechi kun jecha waliigalaati. Fakkeenyaaf jecha naannoo Arsiitti dubbatamu kan Harargeetti hin dubbatamne jira. Isa kanaa miti kun. Afaan waliigalaati. Mana barnootaa keessaan argattu. Afaan nama hundaa ta'u amma Oromoon kiristaanaa fi musliima qaba. Oromoon musliimaa salaata isaa akkamitti as keessa galchuu qaba? Oromoon islaamaa jecha kan fayyadamuu qaba salaata isaatiif? Hin jiru mana barumsaa keessa hin jiru. Kana hundaafu waan kana hunda dhagahuufu ustaadha keenya duraan dursinee galatoomaa jenna obboleessa keenya illee rabbi sirraa haa jaalatu. Waa baay'ee barachuu jira, waa baay'ee dhagahuutti jira. Waan qara dhageenyeen beene dhagahaa jira mashaallah. Yoo piraankimaa fi wannii fi wallee jala fiigan wanni dhagaan hin jirtu oma dur jiru irra deebi'ama. Ganda lama jala fiigu malee amma ganda sadii afur jala fiigu rabbiin waa didu. Akkasii wallaahi diinii keessan ganda warra geemitii fi ganda warra daasisa rabbiin waa didu. Ganda ormummaatii fi ganda barumsa ilmi yoo ka taatu nu fayyaddi ganda lamaanittu. Hadda addunyaa irra nu fayyaddi, ta ilmi illee bu'aa irra nu fayyaddi.
ان شاء الله مانا كيسان كان وما ارا برنا بو دمو دالوتا كينا في دامنا برمسا نو في اللي برمسا الما كينا في اللي برمسا نتا فايدا تا نو اللي مي بي بو اكا كيساني حيو تاني وكاني همو دندي نتا دوات اسني غابرن كان افو المان وكيف سنتي منام بيت تجارة المان المان نين ربي سنيها كنو كهيرو من اللي نهيرو متني ان شاء المان الله وكيف سنبرسي منام جا بيت تا يو نوتي حتى سما حيو برني نوتي سما فكينيا فانا كافي كياتي برنو تجارة كبا وتشوفاني بيك هاي سنبرسي سيجتشو متي أما بليس كي يكان الراون تو تقطع تكان أجاي ونبرني والله وأنت تكان أجاي إني سوان أجاي نرى برشو دنتاجتشو سري kun ammoo tu maal ta'a ummata keenya maal godha ummata keenya jabeessaa ijaaraa walitti fidaate uf haa barruu wal haa barruu jennee jalqabne sagantaa kan ejji lamee wal bira jirtu waliin argitu jedhan keessummaa gadda harree dhaqanii gurra hin gaafatanii jedhan maal akkaagni kuni durumaanu gurra ni mul'atti jalqaba akkuma mana kana banneen dhufe nu bira yeroo ma dhufe beetta mammaa kaajaa ibaa tokko gad dhufe hedduu dinqisiifate yooma san waa keessatti arge inni illee duruma iyyuu laalee seene mana kana iyyuu yooma san waa keessatti arge laalee seene amma inni ostaa ejji lameen wal bira jirtu waliin argitu jette oromoon ejji tuni ofii waliin argitu halaala malee ofii waliin argitu maalifi eenyummaa ofii hubachuun maqaadhaan salphaadha garuummoo keessa gadi buutee of hubachuun amantirraa ilamu min ansaabikum saba keessan beekaa jechuun saba ittiin hin dhaadatinaa jedhe garuu wanni hubachuu qabdan of beekaa ittiin hin dhaadatinaa gosa wanni isinii kenninee fi ittiin haa wal qooddaniif osoo hin taane ittiin wal haa beeytan qabaa'ila ni ta'arafuu jira ittiin hin dhaadatinaa ama yookiin immoo sabni keessan saba biraan caalu walqixa wanni rabbiin uume rabbiin ija takkaa laala waan ta'eef akkana jechuun walqixa rabbi biratti wanni rabbiin uume siifi mixillee garuu nama yaaduudhaan adda isa taasise heddummeenyi saba keetiis nabi muhammadiinuu jedhe sallallahu alayhi wasallam heddummeenyi nama si hordofuutiis gurra si waliin qabachiisini heddummeenyi nama si arrabsuutiis gurra si waliin qabachiisini ati eenyummaa keetirraa hin jijjiiramin kuni akka oromummaatti wanni saba biraatti hin caallu yoo jiraate garboomuudhaan saba biraa caalla garboomuudhaan saba biraa caalla akkasumammaas ni caallaan waan akka namni immoo nama laalee namaaf kennurratti oromoon heddummeenya isii keessattis kuush jechuun qaroomina addunyaa kanaati the civilization is a world qaroomina addunyaa kanaa keessatti waan godhe qabaat qaroomina addunyaa kanaati fiigala lakkoofsa herreega ji'aatii fi akkasuma ammaa waggootan kana keessa jiran namni akka oromootti adda baase hin jiru garuu waan tokko kan hin jechuu barbaadu waraabeessaatu beektaa akkuma beelaa'ee gadi ba'etti jaldeessa of biratti arge dubni jaldeessaa kun diimaadha yoo argitan ta'e hin beekan horii kana waan jedhe beekaa achiin baabbilee gabbaatee agarte atachiin baabbilee gabbaatee waan jedhe beektaa jaldee waraabeessi ayii jedhe kan nuti akkatti gariin keenya beeloofnee beelaan dhumutti jirru gariin inumaa quufa keessa foon dubbaadhatee deema ayii jedhe kan nutiin kun beelofni beela keessa rakkachaa jirru gariin namaa foon dubbaadhatee deema ayii kanaaf eenyummaa ofii kana hubachuuf waan tokko tokko waraabeessi biyya isan beekne dhaqeeti Muhammadiiti maqaan abaasaa jedhee jedha namni rakkate waraabeessaan immoo nuu qabi jedha namaas nubiratti akkana jedha waraabeessi biyya isan beekne dhaqeeti itillee naa afaa jedhee jedhan itillee beekata gogaa loonii akkasumas namni rakkate waraabeessaan ilmoo naa qabi jedhan nama rakkateetu waraabeessaan ilmoo naa qabi jedhee
yeroo takka takka darbee darbee waraabessatti illee kana nama ajumsiisu jira. Eenyummaan Oromoo bara 1948 takka irraa jalqabeeti diigamiinsa baay'ee keessa darbe. Sana dura sarvaayivar ofirraa ittisuudhaaf jecha qabsoon hin godhamin hin jiru harma mura aanolee akkasuma calii calanqoo. Waan calii calanqoo kana keessaa odeeffannoon dhagee Haafizul Quraan qofa guyyaa tokko keessatti nama 700 oliitu du'e. Haafizul Quraan jechuun warra quraana haffase. Mushurroota halkan duraa qofa haadha manaa waliin bule kan guyyaa lammadaa waliin rafin nama 800 oltu dhume. Lola san keessatti ofirraa ittisuudhaaf qabsoon hin godhamin hin jiru. Maaliifi namni waan tokkotti jira namni ilmaan kufe kufee daaraa ta'a jedhan namni abbaan kufe immoo ilmaanii keessaa ba'a jedhan maqmaqsa yeroo san dhufe. Namni abbaan kufe ilmaanii keessaa ba'a namni ilmaan kufe immoo kufee daaraa ta'a jedhan. Waldagaa jirraa jara kiyya. Afaan Amaaraa beekuun aahu jedhanii tuma mataa raasuudhaa jedhe gaashee. Abdallaan keenya kun beektaa afaan Amaaraffaan beeku isaa balbala jala taa'uuf jiru gaashee isa jedhamu tokkootu gadi bee beektaa. Gaashee ni beektanii? Yeroo kana akkuma gadi bee'anii hin deemne jedheen gaasheen afaan Amaaraffaa malee hin beeku. Abdallaan keenya ulaa jala taa'eetuma aawu jedheen. Hayi maal jettee deebistee fi jenna afaan Amaaraa beekuun aawu jedhanii tuma mataa raasuudhaa jedhu. Haga danda'amullee ta'u baay'eetullee taatu dubbii kiyya haayilaayitii mataanaaf qabadhaa jechuu barbaadeeniiti. Akaayiin bara beelaa biddeena caaltii waan ta'e. Akaayiin bara beelaa buddeena caaltii jedhanti. Jara kiyyaa. Silaagaa qancaraa jedhanii beektaa nama gaafa duraa jiru nama gurguddaa hojii guddate kana an qancareetillee waan guddanne garuu immoo qancaraa akkaan ta'e manguddoo wajjiniin tapha ijoollummaa fixadde. Hin taphanne gaafa ijoollee. Akka itti haasawanillee wallaalee namaan itti haasawuun dhabe immoo. Yeroo tokko tokko Abrahaam Liinkan pirezidaantii jalqabaa Dimokiraasii amma addunyaan jettu kanaaf bu'uura ta'edha. Hoogganaa biyya Ameerikaati. Waraanni walii walii ni biyya keessatti jabaannaa Civil War kan jedhamu kun jechuudha. Kana paarlaamaa isaa waamee mariisisus yaada akka isaa namni irraa hubatu hin jiru. Hoggantoota isaa keessatti aanuus abookame waa'ee biyya keenyaa kana. Biyyi wal fixee jira. Kana waan godhu wallaalee waan jedhe beektaa? Abuu deemaa hiriyyaa kiyya isa ijoollummaa kaniin barnoota waliin baradhe tokko bakka inni jiru hin beeku deemaa barbaadaa fidaa jedheen. Barbaadanii fidanii yoo fidan duba waan godhe beektaa nama manguddummaa waamte tokko yaada irraa fudhatta miti akka aadaa keenyatti. Inni immoo waan godhe namticha barbaadanii fidan san taa'e akkamiin baga nagaan dhufte qofa jedheenituma yaada isaatti haasa'ee. Osoo yaada tokkollee irraan fudhatiin ka'ii deemee jedheen. Hayi namni bira jiru kun maali rakkoon? Nuti yaada addaati sitti hima jennee eeguutti jirra. Maaliifi yaamteesi barbaanneesii finne yaada tokkollee osoo irraa hin fudhatiin maaliif ka'ii deem jetteen jennaan? Hayi yeroo tokko tokko namatti haasu nama jaalattutti yaada kee ibsachuun boqonnaa sammuutii jedhe. Ilaa kan hin jedhu hunda qabattaniif isinitti haasa'an jiru. Hunda dhageessaniifis isinitti haasa'an jiru. Haga takka immoo ni qabattan jedhee yaada. Kallattii faasiteetortu show idea jedhan. Nam tokko kallattii agarsiisa. Kallattii gaafa agarsiisu san kallattii sanirra dhaabbata. Ilaa jedhan dubbiin jedhan silaan waanin haasa'u. Baay'eetu afaan na jira garuu immoo waatu afaan na jiraa jettee jedhan qurxummii. Waan afaan na jiru sanillee namarraa dhaggeeffatu dhabe malee dubbiin hiyyeessa bira jirti jedhan. Nama sokkitu jechuun ni beektanii afaan harargeetti sokkitu jechuun jaartiin tokko mana ka'eetii baatee yeroo mana warra isaanii galtee sokkitu jedhama.
isa sokkituu gochuun dandeenyeetu nagaa biyyaan kabachiisaa jedha. Bakka kana jidduutti wal dhabde dubbina deero. Mangistuu Hayila Maariyaam kan sokkituullee galchuun dandeenyeetu biyya tana bulchee dabarse. Manguddoon gaafa dubbattu anaa miti ka jedhe. Manguddoon jedhe kana. Ana bira homaa laalina. Ani ergaa manguddooti. Ta'us manguddoon gaafa nama eebbisu agabaara agabaartistii jedha. Ati abbaa mana kana bane oroo kiyya agabaara jedhamtaati. Yoo haadha manaa qabaatte agabaartittii jedhan. Agabaara jedhan. Agabaara ka raabsiin dhabne, raabsii ka wadaaja hin dhabne, wadaaja ka barakaa hin dhabne, barakaa ta tuftii hin dhabnee jedhan. Agabaartittis ka kilaafa hin qabne, ka hormaata hin dhabne, hormaata barakaa hin dhabne, barakaa ta tuftii hin dhabne isiniif haa godhu jedhan. Fixadhe. Du'aayi Oromoon gootu laata. Fixadhe uummata akka qofaatu naata. Uummata akka qofa. Itti fufiwaata akka onneen teenna sabriin guutamtu obsaan guutu. Okay. Qaama namaa kanarraa waa torbaatu wal lolee jedhan. Gurra, ija, funyaan, afaan, harka, takka safullee eeggachuu baadhuniin dubbadhaa hudduu fi miilaan wal lolee jedhan. Yeroo tokko gurri ijaan akkana jedhe. Yaa gurra, yaa ija, akka dur waa dhaga'uu dhabeetiin jira. Gurraatu ija dubbisa. Yaa gurra, yaa ija, akka dur waa dhaga'uun dhabee harkaan teetun maal si gartii jennaan. Ay, durii siitu wayiin adda baafadhe jedhaa oolaa. Maana dararte jettee ijjinii fi gurri wal lola. Yeroo kana funyaan of gubbatti dhagee waan jedheen beektaa? Yaa jarana jedhu. Ana kan waggaa meeqa urgaa teessanii fi ajaa teessan isinirraa adda baasaa jiru takkaayyuu isinitti hin dubbanne isin na gubbaa wal loltanii jedhee loluu jalqabe. Afaanis halkeen anaatu daage jirti. Guyyaa jabduun na dhufte anaatu gadi daage. Harrabni guyyaan mi'aan na dhuftees guyyaa hadhaan na dhuftees anaatu akkaan godhe beekaa anuyyuu takkaa isinitti hin dubbanne isin na gubbaa wal loltanii jedheeti afaanis loluu jalqabe. Harka taate. Harkis waan jedhe beeka. Ana ka guyyaan marqaa uwwaa beektanii harka seensistanii beektanii jiran. Guyyaan oowwituu harka kaa'ees, guyyaan qabbanooftuu harka kaa'ees, anka fuudhee isinitti kan nuti jiru takkaan dubbannee isin na gubbaa wal loltanii. Safuu eeggachuu baadhullee bakka kanaan hin dubbadde hunduu. Akka jette beektanii badaa ajooyituulee jettanii. Ta'e isin gubbaan akka ergitaniitu jalaa na ajeese malee xaaraan ture jettee uumaan keenya xaaraa ture. Ta'e isin gubbaan akka ergitantu jalaa na ajeese malee uumaan keenya xaaraa turte. Yeroo kana miillis ana kan waggaa meeqa ba'aa ta'e isan baadhadhee deemuu jiru takkaayyuu hin isinis. Isinitti dubbadhee isintu akkana na godhe isintu akkasii takkaan jenne isin na gubbaa wal loltanii. Kan egaa jarri torba gaanii jiran beektaa? Garaan ni didiche. Namni nyaata isaaf hin taane garaan waan jedhu ni beekaa jedhama. Ni didiche yaa sammuu jedhe. Manguddoon teenya suma jarri keenya wal loluudhaan torba gaanii jiranii. Ati maaf akka walitti nu laaltaa jennaan sammuun akkana jettee mee walitti qabi jennaan gurrii fi ijjiis wal bira dhufanii gaaman guddummaa seera gadaa keessatti odaa jala ta'anii murteessan akkasumi kana waan jetteen beektaa sammuun jarana eenyutu wal lole jennaan gurriis isaatu ijaatu dura akkas ta'e ijjiis gurraatu dura akkas ta'e funyaanis isaantu dura akkas ta'e. Afaanis badiin jidduu kanaa dhabamte nama wal komachuu ta'e malee. Kana waan jetteen beektaa sammuu mee yaa jara kiyya du'aa takkaan isinii godha ammiin jedha jetteen isinillee ammiin jettan numataati. Gurra waan takka dhagaa, harkaa waan takka harka, funyaan waan takka waliin suufa, afaan waan takka waliin dubbata, harka waan takka waliin qabata, miila kar tokko deema.
hudduu waan takka waliin udaanaa jechuun warra malaamarii waliin qabu dubbannuu ni dubbannaa usnuu ni usnaa jechuun. Dhuufuun mariin dhuufaniin ajooltuun sababaa kanarratti kaate waa'ee dubbuu. Dhuufuu fi deemaa funyaan qabadhaa jennaan ajaateetirraa funyaan namni gaafa qabatee nama dhuftee. Dhuufuun mariin dhuufan hin ajooftuu jedhan. Sababaa kanarraa kan ka'e akkasitti du'aa'ii gootee fi Wanni ana asirra bahee fi ani beekumsaan guutuu jedhee osoo hin taane isin himee ragaa jalqaba qabu na dhageettanii jiraattan hayyoota hedduu gayyaasaa isin hin jedhu. Hayyoota hedduu kirkirsa. Eega kirkirsee hayyoonni asirra gad yaa'ani duuba deebee irraa baradha isin hin jedhu. Masaanuun aaddee jechaatii walitti aaddii jedhangaatii jara kiyyaa. Masaanuun aaddee jechaatii walitti aaddii jedhani. Maaliif yeroo tokko tokko eeboo darbatanii qaran qabatanii jinfuun qabatanii jette Oromoo yoom akkuma. Gaafaan bakka kana isin argisiisu nama ammaa kana beekumsa waatti himurra yoo kolfisiisaa waatti himte namni waa fudhata. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waggaan isin dubbatu ittaqullaah wa kunuu maas saadiqiin jee. Rabbi sodaadhaa warra dhugaa dubbatan waliinis ta'a jedhu. Nuus warra dhugaa dubbatu Rabbi nu naaf taasisu. Waan tokko kan hin jechuu barbaadu waa'ee dhugaa irratti bakka taphaa nama baay'eetu jira. Bakka beekumsaa immoo nama muraasaatu jira. Maaliif jennaan ijaan waa laaluun jedhan ijji addaan banamuun hirribaa ka'uu jechuun ijji kee adda banamte. Ijaan waa lallaaluun hojii ijaatii jedhan garuu ijji laaltu baay'eedha ijji agartu immoo muraasaa jedhan kilaasii keessa barataa dhibba takkaatu jira ka keessaa tokkoffaa boo nam meeqa nama moo takka qofa addunyaan tun nama muraasa qofa qabdi oromoo keessaa illee hunda oromoon hayyuudha jechuun hin danda'amu oromoo wallaalaadha jechuun hin danda'amu. Hedduudhaa yoo jenne immoo ni fudhatamti. Qeebalamtuudha kun. Maqbuuli. Heddummeenyi isaa kun eessaan gatii dhabeen ammoo hayyoota meeqaawutu wal dhabe waa'ee kanaarratti hayyoota meeqaa waliif gale ka jedhu muraasa. Bobbaa namoota numasaa bobba'a. Bobbaan eenyummaa ofii beekummoo kasanirra caalu hin jiru. Maaliif jennaan? Dhugaadhaan anaatu siif jiraa nama baay'eetu jedhaa jedhan garuu namni dhugaa fayyadee muraasaa jedhan maaliif jennaan sobni jedhan muka dharaa irra dhaqeeti achirraa qoree ta'ee nama diraa jedhan mukni garii yoo bira dheette kan qoree isaatiif bira taa'uu hin dandeenyeetu jedhu. Sababaan maali jennaan dharaa turre qubatee dharti san achirraa qoree taatee nama waraantii jedhan dhugaan ammoo. Muka dhugaa barbaadu irra dheeteeti firii namni nyaatu taatee achirra jiraatti jedhan. Muka dawaati. Muuza nama baay'eetu nyaata. Muka dawaati jedha. Eeyiwa. Muuza nama baay'eetu nyaata yookiin immoo maangoo zeetoona nama baay'eetu nyaata. Garuu muka firii qabuu fi muka firii hin qabne kamtu irra baay'eedha jennaan. Muka firii qabuutti dhagaan darbatamuus hin baay'ata. Maaliifii? Miidhaan Oromoo kun wanni baay'atuuf muka firii qabu muka firii gaarii qabu sani jedhee yaada. Maaliif muka firii qabutti gaa dhagaan darbatamu hin baay'ataa waan jenneef jecha. Dhaloonni eenyummaa ofii hubachuudhaaf sheekni wayii tokko Ustaaz Abdurrahmaan walitti dhiyeenya guddaan qaban nurra duudhaa irratti daariktara ta'ee kan hojjetu. Dhaloota bubbeedhaa jechuun gaafa sirbaallee sirba jettan jedhu. Gaafa sirbaallee gaafa siyaasaallee siyaasa dhaloota bubbee jedhu ta'uun qabu jijjiiramu bakka sanirraa. Dura garuu warri dhaloota jijjiiru eenyu dubartoota isin shamarran warri as jala jiru. Wallaa dhiirti sababaa keessaniin hin qajeelaas hin badaas. Maaliifi itti gaafatamummaa booda ilmi jaarsi kee sirraa dhalcha malee kan ilma keetiin waliin rakkatu jireenya dheeraa dabarsu si.
ilma kee waan hubachiistu hin dhabin. Amma itti qophaa'e. Jaarsi kee bareedoominaaf jecha si fuudhullee hin danda'a. Hubadhaa garuu waan takka waan ilmaan keessan dhaalchistan qabaadha. Barnoonni manni barnootaa guddaan addunyaa kanaa haadha. Eenyummaa ofiitiifis biyya ofiitiifis siitu ilma biyyaa ta'uu dhalcha. Ilma harricha ruuzaa fi mokoroonni si nyaatee mana keessa rafu ka eenyummaa oromummaan hubanne amantii ofiin hubanne. Adeero takkanaa dhalchuu deemta yoo ta'e itti yaadi amma. Yeroo ijoollummaa baabaa fi ummaanaan tapha ijoollummaa keessatti baay'ee na ugguraa turan. Bakka isaan yaadan sanillee hin geenye bakka isaan yaadan gahuu dhabaafis takkaa gadi hin teenye ammoo akkaan amma jirutti. Nan koo madda ture. Maaliif abbaan kiyya kun tapha ijoollee bira nan dhiisne? Guyyaa iidaatillee guyyaa tokko qofaan qabaan. Maaliif jennaan? Tapha ijoollummaan arganne. Haa ta'u garuu yeroo sanitti ittiin gadda ture abbaa kiyyaa fi haadha kiyya. Amma garuu ittiin gammada akkas na gochuu isaaniiti. Jijjiirama namni akka salphatti hin fidu. Mataa ofiitillee akka salphatti namni qopheessu hin jiru. Maaliif jennaan faxara ganama hirribaa kaanii nyaatanii miti jijjiirama jechuun. Eenyummaa ofii hubachuu jechuun Oromoo ta'uun kee waan nama caaltuun hin qabdu. Garuu immoo waan ittiin nama caaltu siitu horata. Waan ittiin nama caaltu siitu horata. Kuni kana qabadha. Dhiifama wajjin nillee dheeraadhe. Hayyoon haaseenuu suga. Dubbii tanaan irra guddoodha. Ayyaaf shir. Biraafis anama waan biraa homaa siin hin jedhu tokko rabbi si haa tiisu. Yeroo baay'ee waan taane Oromoon takkaallee hayyuullee dhabdee hin beektu. Waan dhabneetu hayyuu jala deemuu dadhabe. Hayyuunis uummata ofiitiin deemuu dadhabe. Gaafa uummanni si jala hin deemne uummata hin deemuu hin dandeettu. Ammallee uummanni hayyuu tiffachuu dadhabe. Hayyuu ofii beekuu dadhabe uummanni. Rakkoo guddoon Oromoon itti kufe. Hayyuu kee gaafa beekte jala deemta. Inni sinaani beekaa siin deema gaafa hayyuu kee beekte ebalutu hayyuu kiyyaa fi ebalutu beekaa kiyyaa fi ebalutu beekamaa kiyyaa iyyuu gargar wallaalee dhaloonni ammaa fa'a. Ebalutu beekamaa fi ebalutu beekaa iyyuu gargar wallaalee. Oroo kiyya waan hin jechuu barbaadu adurree gamnaaf ibsaan ibsanii jedhan hantuuta akkatti qabbii isiin hubeekti. Adurree gamnaaf ibsaa hin ibsanii jedhan. Beettaa bishaan okkotee gubbaa danfuuf jirutu waan jedhe beettani. Silaa anuyyuu ana. Ibidda kana ofirraa dhoobuun dadhabne jedhe ooyitee sana nu jidduu jira. Ibidda kana ofirraa dhoobuun dadhabne distii nu jidduu teessu kanaa tokkan na danfisu jiraa jedhee jedhan bishaan. Bishaan maaltu gosaa jennaan dhagaa keessa jiru gaafadhaa jedhan. Bishaan ga'u jedha beektaa bishaan dhagaa keessaa. Garuu yeroo tokko tokko dhagaatu gaaraa ka'ee kan laga bu'eetiin dhiqadhaa jedhee gaara gubbaa dhufee jedhan. Gaafa dhufu. Dhagaan bishaan keessa taayyuu saaphaphuudhaan xuriinsaa xuraa'ee jira. Hayi, anuyyuu gaaraa wanti hin dhufeef nan dhiqadhaaf jechaan dhufe isin maal tokkotti isin xureessee jennaan bishaan dhagaatu beektaa dhagaa bishaan keessa jiru hin jedhe soofni kiyya isin haa garuu jara qofa. Yeroo kana nuutu walirraa xuriisa walirraa riguu dhabee jedhe dhagaan bishaan keessa taa'u. Isinuyyuun dhiqanneeti dhiqadhaa jedhee gaaratti deebi'ee jedha. Hayyuun tokko tokkos kan akkana ofirraa callisee jira. Akkasitti kanaaf waan gaarii jira. Obboleessa kiyya waan sa'aatii daawwanni xiqqoo sa'a xiqqoo waliin haasofne waan guddoo sirraa baradhee dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Ani gaafuma mana kanatti dhufee jedhu wanna jedhe tokko jira sagantaa kana mata duree isaa. Wal haa barruu gaafa jedhu
yookaan Oromoo guututti beekaa, Oromoo guutuu wal barsiisa jechaa jirti. Wal haa Ni barruun barsiisa. Ni dandeeya akka jedhu dubartu ni eegsiifata. barsiisa. Dubbii tana Meeshee. akka itti ofii kiyyaa hiikkatte, hiikkaa sanirra illee akka itti dabaluu dandeettu illee abdii sirraa qaba. Wal haa barruu, kufaa barruu gaafa jedhu. Kufaa barruun kuni dhaloonni amma harka wal qabatee ebalu jedhama jedhee wal biraa lixa. Ebalu jedhama. Ebalu jedhama. Hagaasi wal barate jechaa beeku. Guyyaa walitti dhufe maqaa san waliin yaadatu, maqaa mabadda walii himate san waan biraa dhiisa. Abboonni teenna kalee akaakayyoonni teenna abbaa torba wallaakkaanii sanyii eenyu akka ta'e wal beeka. Eebada bakka sanii wal beenna ilma ebalu soddaa keenna kanaan wal beeka kalee. Qubsumaan wal beeka kalee, lafaan wal beeka kalee. Har'a isaan maraan beeka. Kagadi ba'ee sooshaal miidiyaa kanaa gubbaatti Harargeen garana jiraa dhagahee. Ilmaan itti humbannaa garana jirti, afran qalloo garana jirti dhagaye. Ilmaan machaatu lama achi jirti sooshaal miidiyaa kanarra dhagaye. Kan Booranaa fi Gujiin garana jirti sooshaal miidiyaa kanarra dhagayetu gadi bahee gosa arrabsa. Sadarkaa kana keessa gaseenne. Wal haa barruuf haa barruu inni jedhee. Wal haa barruuni qomoon Oromoo guututti haga danda'etti waa tuttu hin eegaa fi yoo hiikaa kaafne hayyoota dammaisuudha kaayyoon keessa. Kunoo tokko akka keetii kana argaa jirra alhamdulillah. Kan biraati illee kama hedduu isaa akkana nu gabbabee hedduu marge. Maaliif gaafa hayyuun jajjabaan uummata kanaa waa furuu danda'u ka gadi bahu taate gadi baafu taate gaafiin nu kakaafnu kun bifa gaafiitiinis wanni jalqabee fi namoonni irra hirmaatan kunis waa yaadachiisu jiran of daganne jechisiisu. Namuu yoo xiqqaate ofirraa lakkaa'ee gosa ofiitti itti galuu haga danda'uuf. Gosa ofii irraa dhalate sanitti galuu haga danda'u. Gosa ofii irraa ka'ee haga Oromummaatti galuu danda'utti akka laakkaachuu yaadatu godhuu barbaanne. Dhalootuma sanuu dhaqqabataa jirraa yoo ati jette kan amma har'a abbaan kiyya nama guddaa nama gannaa 90 keessa jiru. Akaakayyoota tiyya takka ittiin illee jirtu takka ittiin illee. Anadha yoo abbaa kiyya irraa waan dhagahini. Yoo hiriyoota abbaa kiyyaa irraa waan dhagahini akaakayyoonni tiyya kutte abbaan kiyyaa illee yoo kutte nurraa babalata dhaloonni achaa feeru.